ሰዎች አሉ፣ እንስጣቸው፣ አስገቧቸው ስራ። ይህንን ጠንቅቃችሁ ታውቃላችሁ። ከኛ የበለጠ እናንተ ታውቃላችሁ። በስራው ብዙ አመት ኖራችሁበታል። አታምጡ እባካችሁ፣ ከቤሩት አታምጡ። ከኢትዮጵያ የሚመጡትን አይሰሙም፣ ይዩት ይቅመሱት ትላላችሁ። ከቤሩት የሚመጡትስ እሺ ምን ልትሉ ነው? ይኸው ራቡ፣ ስቃዩ፣ ጥማቱ፣ መደብደቡ፣ ስንቱ ነገር ስንቱ ነገር። ኧረ ምን አይነት ነው? በመብርሃን እውነት ያሳፍራል። Dabarsa. Waan danda'urraa, waan argeerraa, waan beekaa jirurraa isinii dabarsaa waan ta'eef. Maaliifuu ijoolleen keenya hedduu miidhamaa jiran. Dubaay keessa jiru, warri Beirut keessa jiru, warri Joordaan keessa jiru hedduu miidhamaa jiru. Kanaafuu an bakka gaarii jira jedhee yoon us jedhee taa'e rakkisa. Kasanirraa hafee hundi keenya osoo waliif birmanii baay'ee gaariidha. Naaf mijaa'u yeroo baay'ee ani viidiyoo waraabu. YouTube hanga 4 sa'aatiin hin guuru. Waan ergaa qaburraa ni dabarsa. Yeroo fedhattaa guutuu, yeroo fedhattaa dhiisu haati. Garuu ergaa qaburraa ni dabarsa. YouTube jecha osoo hin taane ergaa mataa kootii ijoollee keenya kan biyya ormaa deemanii miidhamaa jiran irra hedduu rakkoo guddaa keessa jiran. Birmadhaa fi viidiyoo isin jedha. Nama gaddisiisa. Laalaa sirriitti. Dubbachuufis nama cinqa. Kam dubbannee kamniif. Ishayyooti kennoo maaliif hidhaatti deebisa? Kunis nama dhiba. Dubbachuufis nama rakkisa. Callisuufis ni rakkanne. Yaa Rabbi. Wanni isin dhaamadhu suura isaanii laxafaate warri miidiyaa irra ooltanii isaan irraa haasayaa. Maaliifuu odoo irraa haasuuf ni baay'ee gaarii. Warri irraa dandeessan, warri isinitti tolu, warri isaan irraa haasa'uu dandeessan irraa nuuf isaanii argummatu jedha. Ashandaa yoo argate namni kenna waan biraa haasaya. Namicha iPhoneidhaa fi jaalallee isaatiif iPhone bituudhaaf jaalallee isaatiif kalee gurguree jedha. Kun dubbii sobaati. Abadan dubbii dhugaatii jettanii yoo kan fudhattan ta'e kun dogongora. Namni keenya waan dhugaatii baasu wallee adda baasuuf nan danda'u hin jedhu beeku. Miidiyaa irra olii gadi oofuu dhiisaa hayyoota keenyaaf birmaddaa. Hayyoota keenya Rabbi nuuf haa baasu jedhaatii birmadhaa obboleewwan keenya. Viidiyoo kiyya haga dhumaa dhageeffadhaa. Osoo haga dhumaan dhageeffannee commentiin kennina. Garuu likeii osoo hin goone biraan darbina. Maaliifuu likeiin nama hunda waliin qaba waan ta'eef. Ergaan qaba. Ijoollee keenya kan miidhamaa jiraniifis waan ta'eef jecha viidiyoo koo haga dhumaa dhageeffadhu. Share godhi, dabarsiif. Waan danda'urraa, waan argeerraa, waan beekaa jirurraa isinii dabarsaa waan ta'eef. Maaliifuu ijoolleen keenya hedduu miidhamaa jiran. Dubaay keessa jiru, warri Beirut keessa jiru, warri Joordaan keessa jiru hedduu miidhamaa jiran. Kanaafuu an bakka gaarii jira jedhee yoon us jedhee taa'e rakkisa. Kasanirraa hafee hundi keenya osoo waliif birmanii baay'ee gaariidha. Naaf mijaa'u yeroo baay'ee ani viidiyoo waraabu. YouTube hanga 4 sa'aatiin hin guunne. Waan ergaa qaburraa ni dabarfadha. Yeroo fedhattaa guutuu, yeroo fedhattaa dhiisu haati. Garuu ergaa qaburraa ni dabarsa. YouTube jecha osoo hin taane kun ergaa mataa kootii ijoollee keenya kan biyya ormaa deemanii miidhamaa jiran irra hedduun rakkoo guddaa keessa jiran. Birmadhaa fi viidiyoo isin gadhiisa. Laalaa sirriitti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuunee kan jirtan nagaa fayyaa isin jecha, alhamdulillahi naga gooti. Obboleewwan kiyya bakka jiraatan hundi keessan obboleettan immoo likeii godha jechuudha. Share waliif godhaadha. Warri immoo viidiyoo kiyya guutuu dhageeffachuu dandeessan na gargaara. YouTubeiin kiyya har'allee ammallee sa'aatii naaf hin guunne waan ta'eef, garuu bara haarawaa dhufaa waan jiruuf jecha sa'aatii akkana gargaartan isiniin gaafadha. Garuu yaadaan qabadhee dhufee jira. Yaadni ani kiyya maaliifuu yaada namoota keenya yookiin uummata keenya irratti ta'aa jiru. Ijoollee shamara keenya biyya baanii irratti ta'amaa jiru waan addaati. La'innu maaliifuu wantoonni akkanaa kuni. Biyya keessallee ijoolleen keenya Dubaay deemuu namni feetan, Baarree deemuu namni feetan jedhamee beeksisa adda addaa ijoolleen keenyallee yeroo baay'ee ni beeksisanii. Akkasuma Feesbuukii gubbaratti illee Ustaaz Hamzaa fa'a illee namoota hedduutu beeksisa. Dubaay deemuu hin dandeessan jedhanii. Maarree Bahareen moo'es maqaa isii biyya takka deemuu hin dandeessan jedhanii kaniin beeksisaa jiran nama hedduudha jechuun waan kanarraa. Har'a waan kanarraa qofa dubbachuu fedhii qaba. Viidiyoo osoo barbaaddan isin agarsiisaa, isiniif laxxafaa, sirriitti dhageeffadhaa, sirriitti hubadhaa, obboleewwan keessanii yaada, kan dhalaas ta'e kan dhiiraas ta'e waliif yaada, waliif mataa ta'a, waliif sammuu ta'a, yoo dandeessan wal gargaara. Ijoolleen Dubaay keessa jirtu dhalaas ta'e dhiiraas ta'e dalagaan hin jiru. Guutumaan guutuutti dalagaan hin jiru. Warriin ijoollee biyyarraa finnee akkasitti hiisisaa jirtan of eeggannoo godhadhaa. Namni sammuu dhabee jireenya isaa keessatti waan hin taane irra gayaa jira. Akkasuma immoo ijoolleen teennaa taniin dallaala taatee Beerut irraa Dubaay dhufuu hin dandeessa jedhan. Naam. Obboleewwan kiyyaa, Beerut irraa Dubaay dhufuun hin danda'ama jedhanii yeroo baay'ee kan dubbatan. Har'a garuu ergaan qaba. Ergaan kiyya maal beektan? Ergaan kiyya dallaalummaan isin har'a sa'aatii kana keessatti dallaala taatanii Beerut irraa kara Dubaay as fidan maali? Inni lammaffaan, namni keenya kaniin biyya keessa taa'ee Dubaay deemuu hin danda'ama jedhee dallaala ta'uudhaaf tattaaffii godhatu. Biraan naa gaya, Didaa fa'aa biraan naa gaya. Didaan fa'aallee waan kana beeksisaa jira. Of eeggannoo godhadhaa. Ijoolleen keenya kan biyya ambaa keessa jiran hedduu miidhamaa jiran. Warri Beeruutiin keessa deeman hedduu miidhamaa jiran. Mallaqa malee kan dalagaa baay'inni silaa kan Beeruutiin keessa jiran baay'inni mallaqa malee kanneen humna ofii fixataa jiran. Beerut jechuun jireenya Itoophiyaan geettu. Argaa jirra. Viidiyoo warri gannuu dhiisaa jira Beerut maal akka taate. Beerut biyya akkamii akka taate. Okay, namni kamuu yoo biyyaa bahu hin jijjiirama jedhee biyyaa baha malee jireenya gaddeebi'aa kana jiraadha jedheetii miti kaniin sammuu isaa dhabee humna isaa itti dhabu. Shamarran keenya kaniin wallaalummaan isaanii har'a hin dalagadha jettee biyyaa baaste akkasitti humna fixataa jiran biraan gaya warroota waan kana beeksisan. Warroota ijoollee immoo Dubaay keessa taa'anii Beerut irraa kara Dubaay fidaa jiran biraan gaha. Ijoollee meeqa sammuu dhabaa jiru. Ijoolleen inda'aallee biiroo irra taa'aa jirti. Ijoolleen inda'aallee mana iraftii keessatti. Sijjamar Dubaay keessatti amma bara haaraa waan itti deemaa jiruuf jecha of keessaa yaasaa jiran warra waraqaan isaanii sirrii hin jiru. Warroota roga hin qabne mana tokko keessa namni meeqa akka jiraatu fattashaa jira. Warra Dubaay keessa jirtanis of eeggannoo godhadha. Akkasuma dalagaan dhiirallee hin jiru baay'inni. Ijoolleen baay'inaan, ijoolleen ani beeku akka mataa kiyyaatti ka taa'aa jirantu jira. Obboleewwan kiyyaa, warreen ka biyyarraa fiddan, warreen immoo Dubaayii keessa teettanii ijoollee Beerut irraa fidaa jirtan, osoo of kabajjanii, osoo waliif yaaddanii, osoo wal kabajaa deemtanii baay'ee gaarii, wanti hundinuu baay'ee gaarii. Garuu har'a keenya nama keenya, ijoollee keenya, shamarran keenya, shamarran xixiqqaa miidhaa guddaa irraan gayaa jiran. Warri hin mul'annetu irra baay'ata. Warri viidiyoon isaanii olii hin baanetu irra baay'ata. Isin hin beektan, jireenyi Dubaay maal akka ta'e eenyumtuu hin beeku. Jireenyi Dubaay maal keessa akka jiraataa jiran eenyumtuu hin beeku. Obboleewwan kiyyaa, Dubaayin keessa jiraachaa jira jedhee Dubaay wanti jechuuf takka hin jirtu. Namni keenya garuu rakkoo keessa jira Dubaayin keessatti. Nyaata dhugii kadhabaa jiru jira. Waan biraa miti. Mana tokko keessa nama meeqan taa'aa jiran osoo beektanii. Kun baay'ee ergaa guddaa qaba. Biraan gayaa warroota waan kana beeksisaniif. Karam akka oofaa jiran hin beeknu nuti. Achirraa biyyarraa yoo as fidan dalagaa malee biiroo zafazafamanii ta'an. Maali? Walii yaaduu wallaaltanii? Maaloo ta'an biyya ofii keessa? Hayi! Namni war dhama'ee biyya ofii keessa taa'uun takka takka aadi. Obboleen kee, waliif yaadaa. Wal osoo kabajnee tana irratti baay'ee gaarii, waliif yaadaa. Viidiyoo isinii laxxafa. Akkasuma immoo hedduu ijoolleen hedduu akka maleetti booyaa jirantu jira. Nyaata dhugii dhabanii Dubaayin keessatti bara haaraa waan ta'eef rakkoodha. Beektan hundi keessanuu. Arabni ijoollee ofirraa yaasaa jirti. Arabni irra hedduun ofii dalagataa jirti. Dhugaa jirtu walitti himna. La'inno maaliree qaala'ee jireenyi Itoophiyaa bicha qaala'ee isinitti fakkaate. Jireenyi bakkuma hunda qaala'ee. Kasanirraa hafee hadaraa wanti isinitti dhaamu ijoolleen keenya sirriitti of eeggannoo godhadhaa. Kan dalagaa irra jirtu dalagaa tantee irra taa'eeti dalgadhu yoo siin taane karaa biyya kan keetii gali. Kasanirraa hafee biiroo qayyaradhaa biiroo maarree ta'an inuma hin jirtu inuma hin jirtu abadan hin jirtu jettanii warroonni waan akkana kana yaalii godhaa jirtan ijoollee keenya hin miidhina shamarran keenya nurraa hin miidhina. Wallaallee miti wanni os jennee deemnu namni dalagataa jiru namni dalagatu fedhii qabu baay'eedha. An akkaan ani beekutti jiran obboleewwan makiyya keessaa namni biyya alaa kana deemsa fedhii qabu. Garuu laa ija qabadhee miti ani ija qabadhee miti kan namni itti oofu. La'innoo ani bakka gaarii jira jedhee nama waan hin taanetti hin oofu. Kanaafuu ijoollee waan kana beeksistanillee of eeggannoo sirriitti godhadhaa. Boru eenyutu boru namni kun osoo waan tokko ta'e isintu maasiyaa itti bada waan ta'eef. Sirriitti of eegaa ijoolleen baay'ee Beeruutiin keessa silaa amma ijoolleen keenya bifa haarawaan ka seenan Beeruutiin keessa arabni maal akka dalagaa jirtu isinitti himu. Viidiyoo isaan waraabanii akka waan biyya keenya muluma dirqiin kana muluun jirtuutti arabiffaan irraa haasayaa jiran. Warri beektan hin beektan warri hin beekne immoo guutuu oo barbaadan viidiyoo baasne isinii finna. Arabiffallee wallaaltan isinii hiina. Indee nama keenya irratti taphachaa jiran. Maaliif ta'e? Maaliif walii yaadu nurraa oolamte? Maaliif walii wal kabajuu nurraa oolamte kana guutuu? Hayi maal keessa jira? Wanti keessa jiru naaf hin galle aan. Garuu osoo wal kabajneetu warri waan kanarra illee beeksistan sirriitti of eeggannoo didaa fa'aallee biraan ga'a, ustaas Hamzaa fa'aallee biraan ga'a. Facebook irra taa'anii kan haasayaa oolan. Maaliif rakkoo keessa jirtu ijoolleen keenya kan hin biyya ambaa keessa jiran. Rakkoo guddaa keessa jiran rakkoo xiqqaa osoo hin taane. Dhugaa rabbii ijoolleen Beerut keessa jirtu natsaa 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 dalayti birrii malee. Ijoolleen mimmaan booti silaa warri bilbila qabu mimmaan sanuu boo'ee ol baafatee miidiyaa san irratti of agarsiisa. Garuu irra baay'een ka bilbila qabatee ol bahee keessa isaa abbaan hin beekneftu irra baay'ata. Jaalattaniis jibbitaniis namni waan kanarra keessa harka qabdan of eeggannoo sirriitti godhadhaa. Of eeggannoo sirriitti godhadhaa nama keenya miidhuuf hin tattaafatina. Ijoollee keenya xixiqqaa miidhuuf hin tattaafatina. Ijoollee shamaraa xixiqqaadha kan biyyaa bahuudhaaf tattaaffii godhan. Hadaraa tun dhaamsa kooti. Maaliifuu namni ergaa wal dabarsu baay'ee gaariidha abadan. Nu qunnamaa waan akkanaati waan akkasiiti jettanii waan biraan haasinaa. Viidiyoo isinii laxafa'an. Warroota biiroo keessa taa'e akkasitti akkatti ciciisan hin argitan. Akka mana hidhaa Su'uudii argitanii miti akkasitti biiroo keessa ciciisaa jiran jechuudha. Akkasitti mana tokko keessa taa'aa shagamanii akkasitti ciciisaa jirtu jechuudha ijoolleen Dubaay keessa jirtu. Dhiiras ta'e dhalaas ta'e dalagaan hin jiru. Inshaallah yoo bara haaroo tana booda beekuu hin dandeenyu waan dhalatu waan jiruuf waan hin jirre hin beeknu nuti. Dubaay illee of keessaa yaasaa jirti. Isaan ijoollee miidhaan ijoollee keenyaa inumaa namatti mul'ataa hin jiru. Warroonni bifa haarawaan nama keenya fiduuf deemtan of eeggannoo godhadhaa. Tikeetii murattee achii as dhufuun adii. Garuu irra guddaan mallaqa achii baastee achii as dhuftu sanirra miidhama asitti irra miidhamantu irra ulfaata. Kanaafuu hedduun keenya osoo of kabajnee osoo waan kanarraa of eeggannoo godhanne baay'ee xuru. Biraan nagaa warroota beeksisa kana beeksisan guutuu isaatu dhugaa rabbii keessi akka tokkootti hin quuqamiyaan. Ani miidiyaa kana waan kanaan miidiyaa kana itti naannoo jedhachuuf miti. Sirriitti osoo wal kabajnee baay'ee irra gaariidha jedheen yaadaan akka kiyyatti. Kanaafuu miidhama nama keenyaa hin feenu. Hin gaya kan nurraa miidhamaa jiraniyyuu. Adaraa kun dhaamsa kooti. Turtee gaarii.